Kan akka fedha kaatibaan na kijibtaa. Na kijibtaa dantaa fedha kaatibaan maal na sobu. እወድሻለሁ ብሎ ለእሷ ቤት ተከራይቶ ለእሷ ነበረ የመሰላት አፍላ እየሸወደች ነው። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii tuni gahee qabna. Alhamdulillah. Egaan har'a maattuu chaanaala OTN irratti si fidee jechuu keessa hin oolu. Egaa wanni har'aan tana qabaddee dhufee OTN irratti jechuudha. Maali wanni dalagu deemnu sharrii dalagne jaarsa jaartii dabaasuu deemnu astaghfirullah alazim. Ani fi nabaateen akka waan ibsaan nabaatee mana wayii kireesse fi wal fuune jedheeni qaadhimaa isaa taatee jaartii hin qabu ilmaan hin qabu jedheeni ibsaan jechuudha nabaateen akkasitti mana kireesse fi taa'u jirti guyyama keessa ammoo ol ka'ee jaartii isaa ibsaan gisee sarpiraayis godhu. Sarpiraayisii irra dhaqnee sarpiraayisii san balleessuuf deemna. Maal jenneeni balleessina si fuudhanaan jedhee jira jetteeni na baateeni si fuudhanaan jedhee mana naaf kireessee jaartii hin qabu ani ilmoos hin qabu naan jedhee akkuma beektan ibsaan egaa jaartii isaa waliin baasnee waggootaaf viidiyoo hojjetaa kan ture. Jaartii isaa osoo waliin baasin nama biroo wajjin hojjechaa ture daawwattoonnis akka inni jaartii qabu namni hedduun hin beeku nuti warra itti dhiyaatu malee jechuudha. Saniif nuti ammootuyyuu har'a akkana gootee jirtaa ibsaan maal akka jedhu jaartiin isaatillee nama haarayaa yuutuub irratti baatee waa'ee yuutuubii kan hedduu hin beektu. Haa ibsaan hin hojjeta viidiyoonii waraabaan agarti malee dilasii wanti isiin jechuudha muuxannoo itti kennitu hin jiru ijoollee isiitti irratti yeroo hunda kan isiin rakkastu jechuudha. Saniif har'a ammootuyyuu yerootti ibsaan jaartii biraa qabaa. Yookaan ammoo jaalallee biraa qabaa mana kireessa fi jiraachisutti kophatti jira jaartii hin qabu ilmaan hin qabu jedhee namatti sobee akkana godhu jira yoo jenneeni maal akka isin jettuu fi ibsaan hoo maal akka inni jedhu walumaan kan daawwannu ta'a egaa yoonii fi wallojisni adda baasan illee rabbi dhiifama nu haa godhu. Egaa dhiifama godhuu fi diduu dafaa dandeessii jaartiin isaa jechuudha. Haati Mubaarak maaliif waan akkanaa kana waan hin beekneef jecha isiini deebisaan isii yookaan ammoo maal akka jettu kanumaa kan daawwannu ta'a. Dhayidheeti haflaa ibsa irratti wanni kana kan dalagu deemnu aniif na baateen deemuuf deemnaa dhayidheeti bakka haflaatitti wal agarree maal akka inni jedhu walumaan kan daawwannu ta'a. Nu faana turaa isiniin jedha. Nagayaatti maali achitti natti hin tolu sagaleen akka nagaa laasee seennee sagaleen qulqullina qabu akka daawwattoota keenya bira inshaallaa ga'uu fi viidiyoo kana eegalee asitti eegalee achitti xumurra immoo itti goona hanga xumuraan faana turaan isiniin jira nagayaatti. Ibsa. Aywa. Eewaa jira bari qaaffatu sanu. Ma. Maali? Maali kan jettuuf bicoo sin jaaladhachaa haadha manaa tiyyaa sin sarpiraayis godhu dhufe naa koota hafla akkana godhu hadiyyaa akkattiin bitaa fi dahaaba bittee fi itti uffista akka nama maal tamtiillee kana. Maa kana fakkeessite sati fakkeessummaa rakkanaatu maali? Maal jechuudha? Na baateen sin jaaladhachaa mana kireessitee fi jiraachuutti hin jirtu kophatti. Mana kireessitee fi? Mana kireessitee marti nu godhu naajin jiraachuu. Tun ammaa miti dhaabbadha. Wayita haati mana isaatis kara manaa deemte. Suutatti wanni jedhamaan jirtu maaliif itti fakkeessa isiin dhugaa se'u jirtu. Laa kaa rabbi wal sattaraa jeemi. Wal sattaraa kana asirratti aflaa kanaaf godheen sen aflaa hin deebi'e. Laa Simoo. An jaartii taatee miti Simoon an jetta arrumaan tana naa garte lakkaa'ama. Nabaatee waan sana dubbatin kaa warree funatti himte qophatti nutti himte sana. Haa dubbattu ani taasitti himteetu. Haadha manaatti jiraame as mana ta'a. Inni aflaa isii godhe. Kabajeetii kabajee. Anis haadha manaa isaati kabajaan qaba akkasii kabajaa qaba. Barbaadee namti yoo akkasin godhu. Mijoo. Jaartii taatee. Sima maal sitti? Haflaa kana naaf qopheessitee ta'e mikaati si daagootu. Simo har'a malee sin agarra mijoo. Har'a malee sin agarra fakkeessaa akkana kana dhiisi kaanurraa maal taasisaati? Kaamila. Ati qaanfattu xiqqoo malee lama kana hunda. Dambeetu Kaamila. Obboleessi keetii mi? Akkamitti si beeka? Ilmi namaa torba jijjiirama addunyaa sana irratti akkamitti si beeka? Ni jijjiiramta ree akkan si beekurra. Akkan maatii qabu ni beekta maa kayfa waan akkana. Akka an si beekutti nama akkana ture garuu amma siin immoo nama siiste. Eessa deemta gattaa yaaddoo atillee yaaddoo atillee harka keessaa qabdu. Si yaaddoo. Tokkoffaa duraa isiisa wajjin jira. An dubbiin deemtuun naa galaan jirtu isin intala maal taatan maal feetan? Maal feetanii maal feetanii? Ay rakkoon irraa qabdu maali isarraa rakkoo qabna ati akkamiin fakkeessa akkanatti? ባለቤትሽ እያስመሰለ ነው። ምንም አይወድሽም አንቺ ያው እሷንም ወድሻለሁ እያላት ነው አገባሻለሁ ብሏት። አዎ ወላሂ የማውቀው ታሪክ የለም እኔ። ኧረ እየካደሽ ነው እየካደሽ የማውቀው ታሪክ የለም እንዴ እንደዛ አይደለም። አንቺ ተረጋጊ እንጂ ተረጋጊ ተረጋጊ። አታውቂያትም እንዴት ትዋሻለሽ? እኔ ዋሻለሁ ድሮ ዘይነብ እኔ ዋሻለሁ ድሮ እኔ እኮ እና Akkamitti akkana jetta ammas beeknaan akkana jetta kana tura akkana እሷ ዛሬ አየችሽ ገና አልነገራትም። qabadhu mucaa ሀረ tura dhuftee akkana jetta. እንደዛ አይደለም እኮ። ኧረ እኔ የማውቀው ታሪክ የለኝም። كيف የምታውቀው ታሪክ የለህም? كيف ሳታውቅ እንዴት? Yoom si fuudhe? Eessa si fuudhe? Fuudhe isaaf na fuudhe. Mee gaafadhaa dura, si gaafadhaa dura. Maal kunoo ibsaanii mana naa kireessi. Ewa mana kireessi amartii خلاص. Amartii خلاص. ካሚላ mana keessi kufeeta? ዘይነብ ተረጋጊ ዘይነብ። ጭራሽ ቤት ሁሉ ላ ካሚላ ካሚላ እንጀሪ በር ዋን ደረይዴ ቦደ ካሚላ ሰንተራ አይ አማንቱ ነገር እኛ ቤት ውስጥ ያለነው እቃ ቃለን እንዴ? እቃ ቃለን አይደለም። እኔ የማውቀው ታሪክ የለም። ኧረ በእናትሽ የማውቀው ታሪክ የለኝም። ዋናው አንቺ ላ እቃ ቃለን እንዴ ነው? ኧረ የማውቀው ታሪክ የለኝም። እኔ ሊያጣሉን ነው። ማንም የማጣላህ ነገር የለም። አንተ የሰራኸው ስራ ለመደበቅ ነው እንደዚህ የምትለው። ካሚላ አዎ Ati osoo ijoollee bultii tana qabdu kana ቤቱን ያስፈረሰው Osoo ijoollee tana qabdu isii fuudhee jaartii biraa qabda. ወላሂ ተከበይኩ። Na fuudhe jaartii isaa akkamitti? Jaartii isaatii? Isii maali? Ammaan tana isin አይዋ ሃይ Inuma jaarsa keetiin hin gaddu jaarsa keetiin illee hin qaanfatu afaan guutuudhaan. Osoo ilmaan qabdu jaartii qabdu duraan osoo beektu maaliif na kijibdare? Akka fedhe ammaaf na sobdu duraan. Way michoota koo tana qaxara qabsitee mi'a ibsaa. ተረጋጊ ተረጋጊ ማንቺ። ኧረ እኔ የማውቀው ታሪክ የለኝም። እውነቴን ነው የምልሽ። Ani hin qabu naan jee hin qabu naan jee khalaas kaa. Laa Isiin abbaa ilmaan lamaa akkamitti gooti jaalladha? laa isaan naan hin qabu ilmaan hin qabu hanganaan fuudhu naan jee ture. አንቺስ እንዴት ትጠየቀሽ? እንዴት ሌሽ እሷ እኮ አታውቅም። እሷ እውነት እዚህ ላይ አታውቅም። ገና ዛሬ ነው ያየችው። አፍላ ራሱ ለእሷ ብሏት ነው ለእሷ መስሏት ነው የመጣችው። ይብሳ አውቄ ነው ዝም ያልኩት። ገና ኧረ እኔ የማውቀው ታሪክ የለኝም። እሷ ለራሷ ሙሃጀራ የሆነች እውነቴን ነው የምልሽ። እኔ የማውቀው ታሪክ የለኝም። ይኸው አሁንም አቅልሻለሁ። የማውቀው ታሪክ የለኝም። ውሸት ነው። ተይው በቃ አይደለም እኔ የማውቀው ታሪክ ነገር የለኝም። እውነቴን ነው። ተረጋጋ እስቲ። እንዴት ነው እንዲህ የምታደርገው? ውጭ የተንዘላዘለ እንኖርበት ማለት አለ እንዴ? ኧረ ምንም የተዘላዘልኩ ነገር የለም። ምን ጠፋ? ወንተ ካወዲት ሲበለስ በእጅክ ነው አንተ ቤትህን አፈረስከው። እኔ ምንም የማያውቀው ታሪክ የለኝም። ይብሳ አንተ እንዴት Akkamitti isin beekna armaa soddottan isin beeku naan jettaa? كيف انا يوم ما دوم جو انا واتكسي كون كم ኑሮ እሱ እንጂ ተተቀበለ ኑሮ ነው Haa bar dhugaa himin kijibini. አመለ ኑሮ ነው ሲበለስ ይብሳ كاملا او ربي ان رارو جيم تو Ati akkamitti akkana goota? Ati dhugatti jaarsa keetii? Mee harka kitaaba fudhadhu. ይብሳ ምን አጣ? ክታባት ምን አጣ? ማለት ስትብል ታሪክ የለም እማውቀው ታሪክ የለም። እና ከየት ነው የምታወራው ልጅቷ? ከየት ነው ከመሬት ተነስታ ነው እና ከየት ነው ማን ኑሮ ጀልስ ሰዋን ዝሩ ነው ከመሬት ተነስታ የምታወራው እኮ? ሃይ ኤሰኒ ኑሮ ተደፈ Dhalaaleen lameen sababaa qabeetti waan takka taate. Maal boon irraa deema honka honka kennu. Booti. Xiqqishallee naan bittooti. ደቻስ Maali? Si kabajii kana ta'u. ነበይታ Siin beekee. ነበይታ Eh. ማን ማገበ Maal itti taphatta? Itti maa taphatta? ምጮ Boo mucoo irraa harka cilee. Akkamitti hayi inni as dhufee inni mana as dhuftee እስቲ እንጀባ jaarsa kiyyaate akkamitti isin beeku አቦ ጃርሳ hayi. Haatu feetasa. Mootummaa itti hamu. ደቻስ አፋን ከነ ቀበ Afaan kana kamii qaban? Ati afaan kana qaban. ilmaa jaarti mateeti ወይ Maaf hin jaarsa jaarti maaf hin Isin afaan Oromoon beektu? ወረስ Gurra kee bira dhagee badhu jaarsa kiyya jirte. Asuma dhuftee jaartii namaa na godha kan hin jaartii keetii. Harka gad deebis boo. ወርጋ jaarti mateeti malee Harka gad qabi kiyya. Hayi hayi ibsa uy. Hojii keetu beektu beektu nama hojii dhimma oolota. Hojii kee Ati na beekta? Daa'ima kanatti taphattee moo? Laa maaf isa jaartii maaf isa fudhadhee deemee isa fudhadhee አቦ deemee naan ሲን ቤኩ jettaa. jaarti mateeti Daa'ima kanatti taphattee moo? Beeku naan jettaa duba akka fedhe isin beeku maal. Ijoolleen kan godhu kun. ኧረ በእናትሽ እኔ የማውቀው ታሪክ የለም። እኔ የማውቀው ታሪክ የለም። ይኸውልሽ ይኸው እንደውም እየተረባረቡብኝ ይኸው አታይም አላህ ተረባረቡቡ Sabaan kanaan. Hayyee. ሲረባበቡ Akka fuutetti gartee mi? Fuudh eeyo. Zeenaba. Mistu no. Yaani አቲ ና ነው ጅርታች ሃይ ሃይ خلاص እዚህ ሁሉ ዝም ነው እንደዚህ አድርገን ማለት አይደለም አይደለም ፕራንክ ነው ፕራንክ ይሄ ፕራንክ የከነማ ፕራንክ ተሰርተዋል በቃ ፕራንክ ነው። ፕራንክ ይመችሽ አቦ። Piraanki si goone Piraanki si goone jirra. Khalas akkana. Zeenaba. Piraanki ነው አስናጅሽ። ልጅ ፕራንክ ነገር አለ እንዴ? ምንም ነገር የለም። ዛሬ ነው አወል መራ ያያት እሷን ዛሬ ማለፍ ጉያና ማበለሽ ተያፊ እዛ ነው በቃ። ፕራንክ ነገር አለ እንዴ? ትዳራችሁ የተባረከ ትዳር ይሁንላችሁ። ማሻአላህ።